Akkuma viidiyoo kana argaa jirtanii, baay'een keessan share natti gochuudhaanii maal taatanayyuu, maal taatee jettanii na gaafachaa turtanii. Ani immoo akka carraatee sagantaarra waan hin tureef argaan turre, dhiifama. Kanaaf hin deebii laachuu hin dandeenye. Garuu akkuma argitan viidiyoon kun bara darbes itti hojjedheen ture viidiyoo. Diraamaa yookiin fiilmii kanaan dura waggaa 3 dura hojjetame fuudhanii suuraa koo ammaarra galchuudhaan akka waan ta'an miidhame yookiin immoo manni keenya gaddaan rukutamee jirutti fakkeessuudhaan kan isaan post gochaa jiranii, followerii itti argachuuf jedhanii sobanii nama burjaajessaa jiru. Akkaawuntii kana kanaafiyyuu anis nagaadha, manni koos nagaadha. Nuti Waaqayyoof galatu galateeffannaarra turre. Akkuma argitan viidiyoo post godheen ture guyyaa 2 dura. Birthday mucaa kootii ture. Garuu akka wanta nama da'aa jirutti yookiin immoo doomsa irratti miidhamee jiruttidha kan isaan post gochaa jiranii. Nagaadha, manni koos nagaadha, nuti hundi keenya nagaadha. Waaqayyoof galatu, warreen nu jaallattanii nu barbaaddanii bilbiluudhaan, keessaan barreessuudhaan, abbaa manaa koo illee gaafachaa warri turtan hundi keessan galatoomaan isiniin jedha. Waan nu gaafattaniif galatoomaa, nuti nagaa keenya. Garuu akkaawuntii kana aga dandeessan report gochuudhaan akka isin irratti na cufsiistan hin barbaada. Yoo argitanitti ta'e maqa balleessii garaagaraadha kan isaan hojjechaa jiran. Maatiin firoottan keenya illee akkuma kana kanneen bakka biraa jiran rifachaa jiru waan ta'eef, yoo dandeessan report nuuf godhaa isiniin jedha. Kana malees immoo kanaan dura akkaawuntii garaagaraa naaf ergaa turtanii, kanneen suuraa koo kanaan dura hiriyoota koo wajjin kaane garaagaraa fayyadamuudhaan maqa balleessii garaagaraa gandaaf ganda walitti buusuudhaan, kaan immoo keessaan miseejii sobaa namaa erganii qarshii namaallee kan jalaa fudhachaa jiran jiru. Baay'een keessan dhuftanii na gaafachaa jirtu waan ta'eef akkasitti dubbadhe. Isallee akka aan hin taane beekuudhaan, akkaawuntiin koo inni sirriin Ayyuu Maarqos kan jedhu, followerii 200,000 ol kan qabu kana Dhala keessaniif akkaawuntii sana report godhaa, viidiyoo ishee dhaqqaa laalatii malee. Nagaadha, galanni Waaqayyoof haa ta'u, manni keenyas nagaadha, nuti Ayyuun nagaa isheeti. Nagaa koodhaanis Waaqaaf galatu. Jinaas bakka. Anis nagaa koodha. Kanaafuu nuun maal taanee isin jechuu jedhee. Copy link godhaa kaashii. Baga nagaa taataan. Ameen, ameen, dhugaa ulfaadhaa isinillee. Nagaa mama. Ta'ee yaada. Itti musna. Deemuu keessatti. Sin nagattiitu. Milkiin irra moo? Ee. Milkiin birthday isaa ture gidduu kana, kanaaf jedhee. Jiraadha. Wayiisi. Viidiyoo isaan amma warri mana kanaaf amma galaa jirtanii, viidiyoon amma post godhee ture sadii maatii ilaalaa, repost, copy link naaf godhaa asumaan. Kan jireenya namaatti naaf dhuguma. Namni kamiyyuu waama facaase hammata. Waan gaarii goonaan waama gaariitti isiniif ta'a. Namaaf gaarii yaaddu taanaan gaarii mati isiniif raawwata. Nagaa 10, Waaqayyoof haa galatu. Akka waan na dhukkubee godhanii post godhani malee aannan dhukkubne. An nagaa koodha. Copy link godhaa kaa. Akkaawuntiin kan koo immoo kana qofadha. Isinitti miira silas. Warri mana kanaaf haaraa taatanii akkaawuntii biraa maqaa koodhaan baname baay'ee jira waan ta'eef kana follow naa godhaa isiniin jedha. Inni kan kanaan ala kan jiru garuu kamiyyuu kan koo miti. Akkaawuntiin kamiyyuu baay'ee jira. Kanaan duras immoo ishee irratti gochaa turtaniittu suuraa koo fayyadamanii sirboota garaagaraa irra galchuudhaan gandaaf ganda arrabsoo garaagaraa kan fayyadamanii post godhan jiru. Maaf hin dubbattu naan jechaa turtan baay'een keessan. Dubbadhu ayyuu kan koo miti jedhee namni sittaaraa naan jechaa turtan, garuu yeroo baay'ee gaafa akkaawuntii akkasii dubbatanii namni keenya baay'een report godhaa gaafa jedhan deemee waan report godhu natti fakkaatu. Yeroo baay'ee ittuu guddata followeriin isaanii waan ta'eef callisee dhiisaan ture. Garuu amma baay'ee guddataniiru. Nama narrabsuu, namoota cabarbaraa jiru. Namni baay'een keessaan faana argaa jiru. Nama sana wajjin naadha jedhanii faasaanii maaf akkas gootaafaa jirtu deemtanii. Na kakkoo akka hin taane naa biraa isiniin jechuudhaaf. An akkaawuntiin koo kana qofa. Akkaawuntiin kamiyyuu maqaa koodhaan Ayyaantuu Maarqoos, Hayyuu Maarqoos, Ayyaantuu Naafiyaan baay'eedha yoo argitan. Kanaafuu kan koo inni sirriin Hayyuu Maarqoos kan jedhu isa kana qofadha. Liinkii diraamichaa Egeree Miidiyaa irra jira, achirraa galtanii ilaaluu dandeessu. Viidiyoon irra galmaatu jira. Darbee ispeeshaalistii dhibee keessoo yoo jedhu rakkoon qabamu maqaa. Ispeeshaalistii yakkalee. Sammaanaa irraa akka. Maas fideeru. Ministeera. Manni Hojjechaa. Hojii jirtu. Naaf immoo jira, kunaas jiranis. Eega. Wayii. Dooktar Asbaasii naan jechaa jiru. Hello. ሰላም እንዴት ነህ? ይመስገን። Ee, milkii rafeedha. Ija kodha kaa. Gaafatamuun gaaffii akkasii. Tap tap godhaa kaa guys, bismaa nama 300 jira, garuu tap tapiin keessan hin jiru. Tap tap godhaa. Viidiyoon post godhe sana immoo adaraa keessaan namoota biraan naagaa akkama kana firoonni akka tasaa ta'ee maatiin illee nu bira turanii, garuu namooti biraa firoonni fagoo jiran gaafa arganii social media irratti immoo wanta argamu yeroo baay'ee nama hubatee ilaaleef malee dhugaa fakkaata. Baay'ee rifatanii nu bilbilaa turanii, hordoftoonni keenya illee namoonni baay'een rifatanii nu gaafachaa turan. Kanaaf jecha biraan naagaa. Amaariffi hin jiru. Amaariffi hin jiru. Tap tapiin keessan 20,000 galchaamee 12,000 irra jira erga silaa, garuu nama 300 wayitu jira. አላህ ይጠብቅሽ። አሜን። አመሰግናለሁ። Anan beeku. Hojjechuudhaan ani beeka kana. Siyaasa dhageen beeku siyaa. Tap tap godhaa kaa. አመሰግናለሁ። Hin baachuudha akkamitti baay'ee. Bakka akkasitti. Dursaa jira isaa galatu. Jiru malee kunoo hojii qabataniiru isaanis.